Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Ameen. Karaa lixa biiftuu duumessaa yommuu dhufu bokkaatu rooba jettu, akkasumas inni roobas. Wangeela Luuqaas boqonnaa 12 lakkoofsa 54. Kenna kenna jalo, sevla te guftane.
keenya nutooni waammanna Yeesoo akka keenya nuuf gooto haadha koo amma dhufu taatee akka nu fayyatuuf eebbee maraarre kee. Kakaasee kan nu jalqabsiisee kan nu xumursiisee Waaqa abboota keenyaaf galanni haa ta'u. Amiin.